Anyways yaa illee waxaan. Yoo bahu deemte naa dhiisii bahi. Yoo garuu adabeetiin baay'atte garuu tokko. No jechuun ani Abraham garaan jabaadhu si jedhe. Hin dadhabdee jechuun akka maannasaachuu. Aqimsa elaa abbaa tarkeen kemoo kanaa kan rakkoo. Akkasii gaa akkasii barna geema giizee geema taphatan yoo Si araaramee fuushiin bakka si dadhabee araaramee si warri araaramee madoo shaan adoytan garaan keessa madoo shaan adaamu dhagee si geemara araaramee si araaramee bakka. Akkasii miti hin dadhabee jee hin dadhabee jee bai ansi adabbii sadii miti inshallah adabbii sadii miti 13 siifin adabamaas taa'ee yoo dadhabuu baate jechuun Yoo faamiliin tokkoffaa keenya. keessatti qaara achi nyaatte jettaa nama garaa hin danda'u. Nama baasii galee. Rakkoon hin jiru. So Hin dadhabdan. no garaa illee hin danda'u ati dammoo tuniyyuu akka beebii taasii galee garaa nammoo tarshaa nama jedha saayiboo. Hin dadhabne jaa hin dadhabne jaa hin dadhabne jaa maal jechuu sodaatta? Yoo hin dadhabne adabamiiti si adabameetiin geemii taphatte jechuudha. Yoo dadhabde immoo bahi akkasi bar. Guys, okay. Guys, agartanii maafii kiyya garaa laafaniif illee akka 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 jaalmarroo si saayiboo taatti saayiboo. Guxii munnaa. Hin taphatu bar. Waan Hin taphachuu taphattu. hin taphachuu hin taphadhanii wayis. Taphadhu kaa kalaas. Yoo naa dhiistes taphadhu. Maal ta'e si dhiisee taphadhanii kai qaaraa nyaadhu. Qabadhu geemii ayyee. Qaarii amma sii dhiisuu hin jenne. Yoo si kabajan kabajaan ta'u. Okay. Bakka stop I stop. Geemiidhaa bar kabajaa wanta wal qabatu. Taaqaxxee lama sadiirraa qaami taaqaxxee takka qaara nyaadhu. Kuni bari yoo si Taaqaxxee kun kan I don't wanna give. Qaxxoon hin fedhamu. Qaara nyaadhu. Amma sii dhiisee hin jenne gurbaan kun maal ta'e qoyi? Oh my God, Jesus Christ. Fayyaan qabdu wallaahi tuun sammuu keetiin ajajamee maal taate ibsa kunoo siif hin fudhadhaayyee. Sagalee qircaa dhaga'uu waan qabdu natti hin fakkaatu miin si godhe. Sammuu isaa hin deemu asii nu hiraarsee bara. Keessa taap taap godhaa. Wasirraa bareedaa sadaf uummatee. Aroona amma lamaa sadii ayyuu haa oolu. Si yaadin. Allahu akbar amma oromitti argeetun maqaaf maqaaf shamara saayaboo Maqaaf shamara. Bazzaa laay suuraa maakii ofirraa qabda. Bazzaa laay komantii akkanaa moo saaboo. I hate wallaahi wa billahi. Wal qarqaaraa dabilii banaa faamilii. Oh my day komantii moo saaboo. Maakii. Ayyoo. Yoo. Wallaahi takka wayi oro oromitti harargeetti sii galee. Ati koo rakkoon kee Nama bar na nama diddaa bar. Aboo geemii akkanaa takkaa na garree jechuun maali geemiin akkana gaayis geemii yoon taphadhu an namni yoo taphatu geemii irratti yaadni isaa geemii ta'uu qaban malee koomantii ta'uu qabu hayi maal taate No way. No way namni famina dhufu saaba I don't care. fakkeenyaaf namni diimnaa diimaan tokko yoo si arrabse an diimtuu waan ta'eef anaatti gaafatama duba. I don't care warri famina dhuftu jechuu I don't care sii galee wallaahi billahi. Hayi. Maal ta'eeti inni silaa bulookiif muyitiin maaliif uumame? Firraa muyit godhi gaa. Aboo. Faamiliin kee biyyaa maal si godhe saaboo? Na arrabsu tasitte. Tawiin muyitii fi bulookiin qabdu silkiin wanni ta'e tiktookiin kee bulook godhi ree nama si arrabsu jiru hin jiraate. Oh my day. Warri koomantii kiyyaatis na hubachiisaa jirtan. Maal taatan family, tap tap godhaa isin. Koomantii dhiisaa, tap tap godhaa. Ajaa'iba qabda wallaahi. Tuwiin boo'aa jirtaa isa? No, እየለቀስኩ አይደለም። ና ና ና ና። Maaltu deemaa jira? Naa galaan jiru bar. Maaltu deemaa jira qoy? Arrabsiittee akkanatti akkana ta'aa jirti yoo ta'e inni kobla. Koomantii nama profile isaan beekneef akkana ta'uu jirta qofa hin ta'in. Social media namni qabu. Maazirii waan taane jee malee sahabuun al abuuf. Namni kun Habiibi, nus bara amata meeqa arrabsamna bara asirratti normal bar koomantii mititi galabbaxamtee arrabsamuu dandeessa atileen. So kanaaf jettee wanni jechuun qabdu okay? Waynee fiigoo, waynee, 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 maaliif erga gootee maaliif hin goone? Erga gootee maaliif ittiin cabsiin? Shit, si harkadheen ture dhugaa rabbii 2000 maan guutin erga gooteefu. Ay ay maakii, ay maakii, ay maakii. Waan taan tuwiin dhaggeeffadhu himaa yaa gorsallee ta'uu baatus akkuma xiqqoo fudhadhu. Nama social media fayyadamtu waan ta'eef challenge hedduu si qunnama. Haadha keetii miti, family kee guutuu, ilmoo kee arrabsan miidiyaa kana irratti jechuudha. Garuu ati carraa hin kanniniif, carraa maaliif carraa isaaniif rifachuu takka hin kanniniif jechuudha. Akka nama hin dhageenye callisuu sirra jiraata. Yookiin immoo xiqqoo si harkinaan taanaan gunamaa galgala si arrabsan. Social media irratti arrabsamuun bar ni jira bar ragaxamuu ragaxaa laassi laassii ni jira. Thank you. Warri waa arrabsaa jirtan guys, family, dhaabaa dhugaa rabbii. Okay, dhugaa rabbii arraba dhiisa, arrabni furmaataa miti. An nama nama arrabsus hin jaaladhu, seera mana kanatti arraa miti. Durumaanuu nama nama arrabsu bikka akka hin buune dubbannee turre jechuu gisa hundaa'u hin beektanii miti. An abbaan fe'e na arrabsus bar guys, bikka tana na kaasuu danda'ani bar. It is normal. Bikkan taa'ee arrabni namaati miti. Wanni takka, wanni takka, wanti fedhe namni dubbatu bikka kana na kaasuu hin danda'u. Ka dhufee immoo qaamaan na tuqee anuu ofirraan dhorke jechuudha. Ka taa'ee immoo arrabaan dararra jee irraan kaa'enneen. So abbaan fe'e na arrabsu isaan daltaa hin qabu. Namni na arrabsu hoolaadha anaaf na biratti. Kanaafuu dhiisaa. Taragaaggaa. Kaamantii kana dubbiste በጣም አዛ ነበር። Anyways, I don't care. Ijoolleen like ግን ግን shamara taatee comment akkasii keessa nama jettu, oh my gosh. Si yoo jedhame raaf is fine, rakkinaan qabu beekta. Iddee. Taaf maazariin jiraatti fiduu hin beektu saabo. Waay waay saabo. Tumiin dhiisi bakka. Wallahi dhiisi, warra koomantiitti deebisan kan block godhi firaa dhiisi. Guys, wal qarqaaramee hundi keessanuu. Thank you, anyways, guys. Sadii sadii guys, wal qarqaaramee. to Rakkoon hin jiru. Garuu nama comment si arrabsuuf akkana godhachuun sirra hin jiraatu bara. Hayya, ishee bakka. ግን Akkamitti nama profile hin beekamneef akkana godhattati? What is this guy? Sitti haa tolu, dee'in bakka. Ani nama ati booyaa jirta waan ta'eef ani hin danda'u akkana, wallaahi, just namni comment. waan jiru, waan jiru ሊወጣ ነው በቃ። Yeah, okay, naariin garuu ishee. Okay, thank you. ኧረ guys አይነፋም። በቃ ሙዲ ነማን ጭሩብን አሳበው።